Makaba kanelma kanafura kulkullu waqatukut niyamanna amin kabajamtu taf jalatamtu tamatibon waqiyo jollen tawaydo kullum tikeisen bakafi la fajirtan itnageñ waqiyo sinifa bayet akam jirtu galennifi ulfen waqiyo tafato anina gakoti kuya harrakana namonni heddun waye gabretti gafi changa fatanif Debisa akai tanut tika wuli lalu ta aja chun enis bilbilan yokin silki an gabi galun nidan dama fagin yar rata ani abba gabi kabachun nidan dama kanjodut aja chun akamana kristana kenya ortodoks tawai dutsi nam nitoko gabi af gahi rata nan gabi galun drkama hakata e man kristana kin masafa kanona shirti murte istetu jirti yechura ato male namon bayen sababa addadatin bekka beteskan nijuru bekka abotin lobo tajiran bekka bersison nijiran irrati jirenya foni fi sababa garagarati jeccha eddo garagarati bekka bete kristana injire bekka lobo injire fi abotin man kristana injiretti fagatani jiraacha jiraachun isani nibe kama yechura Anne berana futi biyu makenya Ethiopia ke setti nanno wan saara yokin baraha dadda ke setti bekke bete kristan ne hinjire abbotillu bota hinjire fi aizabun ne bekka bayetani yoro rakko isani kanisan jajjebe su gabbi kanisani flachu dandaw sagale waqiyo kanisan barsi su fi ubachi su dandaw Abu sama Kristana ada bulan, itu nak frek kena itu keisakan jeratan, namun dibagian akan jeran bekamara. Lupa isan itu afi bukan nak kena targetan, segala wak ayu berket beratan ini Abu tak kena target sudan dan beta Kristana ada bulan itu garagarat pecah kenjeran lupa wanita itu dah. Ata utiaga Kutah macam apa kulo keisati, oji indur sakit namu kabu, oji fayyana ilman ama katay macam ni kulo ni rubbata. Innis namni toko gara gabi tirufun, argamon ne wak ayu akagammaru dandan, wak ayu sakagammaci sudandau. Lupuni cobu isir ada bithe gabi an gara wak ayut, lupes bukan nabara bara arga cuka kadandesu macam ni kulo nu ubaci sam. Keisu matu ega Namun nebayen kutale biyeti adadda keset kanaka Afrika, Eropa, Asia kutale biyo saraba gara gara keset jirenya foni ko yesu daf jech yukinummo kara adadda tin kutale biyeti keset facani akka jirata ni bekam taus garo ega abboti mara kristana fi mara kristana li mudaf charra yemmu dabanitti man kristana kenya namni tokko Guyato kofile gabirra dambe jiraachu akkan kamne abba gabi qabachu akka qabu man kristana keenya wambar sistu fageenyo so isanen dangessin dirqamni kun dirqamalu bu wanta efiyu abba gabi qabachu nisani dirqamad ajechu egati tanarra kan kee karai saf dandami hundan yo dandei qaman indandeyni tananimo bilbilan SMS si gara-gara tini saa tau kara abba gabi saa itin arga chudan daun abba gabi saa arga tenam ni toko barum samana kristanat isa chemsu dan dau kan isa jabesu dan dau fi gabi abba gabi saa rafrate lubu saa itin boko chisut afi dirkama kristanum masa bahun isa rajala taya chuda egati erodet debitan abbo timana kristana barsison papason ni fi abbo tin kenya Fagenya tini sato karai sadan dami kami niyu nan ni toko abba gabi kabate gabi galun der kama kata e ne bar sisu. Mali fi yo zen ne guftan ke inya kori chike inya yesus kristosi anggo iku fi hiru duka bota saat af yero kenu dema andara dunya hundu mati sagale ki yala labaje e yem muturet isani sa ala mejata kofa e gata niyo sontane ala imijan ne keisetis namon ni baa chubbu zalati ki yo dina zalabani Gara wak ayu tekesan devu danda ani fi karai sani danda mi hundan sagale wak ayu lalaba karai sani danda mi hundan oji fayina wak ayu rawo chaturan
Kanafu namni kamiyu yo tikse hinqabanne akkuma oolonni tikse hinqabne bineensaatiin yookiin awureedhaan nyaatamu namni kamiyu abbaa gaabbii hinqabu taanaan diina keenya isa jalqabaa kan ta'e daabiloositiin miidhama waan ta'eefiyyuu miidhama kana jalaa ooluudhaaf lubbuu ofii boqochiisuudhaaf karaa namaa danda'ame hundumaatiin hojii fayyinaa fi hojii gaarummaa hojjechuun barbaachisaadha. Kanarraa kan ka'e namoonni baay'een biyyoota garaagaraa kutaalee biyya garaagaraa keessa taa'anii lubbuu isaaniidhaaf boqonnaa kan laachuu danda'u hojii fayyinaa garaagaraa hojjechaa jiru. Warreen dhiyyeessa ta'an yookiin waan nyaatanii fi dhugan hin qabnee fi karaa adda addaatiin maallaqa isaanii erganii nyaachisaa, obaasaa, ittuffisaa akkuma jiranii lubbuu isaaniidhaaf boqonnaa kan laachuu danda'u gaabbirraas fagaachuu akka hin qabne manni kiristaanaa keenya ni barsiisti jechuudha. Kanaatiin wal qabsiisuudhaan fakkeenya tokko kaasnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Beela kiristaanni keenya yeroo hin mijannetti, yeroo rakkinaa fi yeroo dhiphinaatti kiristaanonni karaa ittiin tajaajila argachuu danda'aniin akka argachuu danda'an seera qannoonaa ishee ni labsiti. Fakkeenyaaf yeroo koronaan biyya keenyaa fi guutuulee addunyaa keessatti babal'achaa turetti yeroo beeta kiristaanni cufamee namni manatti deebi'etti sirna qulqulleessaa fi barnoota argachuu qaban karaa sooshaal miidiyaa karaa televizyiiniitiin akka isaan argachuu danda'anii fi mana isaaniitti yeroo qiddaaseen yookiin sirni qulqulleessaa televizyiiniidhaatiin kallattii laayiviidhaan isaanii darbu hordofuudhaan eebbaa argachuu akka danda'an barsiisaa yookiin dabarsaa turuushii yaadatama. Egaa namni tokko mana isaa keessatti laphee isaa qulqulluudhaan yeroo qaburraati aarsaa taasisee sirna qulqulleessaa kana televizyiiniidhaan yoo gaggeesse barakata argachuu hin danda'u wanti jedhamu hin jiru. Garuu wantoonni inni dhabuu danda'u hedduun jiraachuu danda'u. Fakkeenyaaf foolii ixaanaa argachuu hin danda'u, buraakee argachuu hin danda'u, sabal qiddaasii argachuu hin danda'u, foon dhiiga waaqayyoo argachuu hin danda'u. Garuu amma isaa danda'ametti amanee kadhannaa abbootiin gaggeessan sanarratti hundaa'uun kadhannaa ni gaggeessa yoo ta'e eebba waaqayyoo irraa argachuu ni danda'a. Egaatii kanaan wal qabachuudhaan garaagarummaan qaaman abbaa gaabbii biratti argamanii gaabbii galuu fi fageenyaatiin gaabbii galuu garaagarummaa maal qaba jennee yoo ilaalle qaamaan namni tokko abbaa gaabbii isaatti dhiyaate gaabbii yeroo galutti abbaan gaabbii isaa gorsa garaagaraa barumsa gaabbii cimina amantaadhaaf isaaf ta'uu danda'u ni ilaatuufi. Akkasumallee dhumarratti kadhannaan ni taasifamaa fi fannoo gooftaa ni dhungama. Egaatii qaaman gaafa abbaa gaabbii isaa argatudha kun. Fageenyaatiin garuu barumsa argachuu ni danda'a, gorsa argachuu ni danda'a, eebba argachuu ni danda'a. Akkasuma kadhannaa hiikamaa yookiin fitaa zawoldi kan jedhamu onlaayiniin yookiin bilbilaan laachuu fi danda'u kan inni dhabu yoo jiraate fannoo gooftaa sana dhungachuu dhabuudha jechuudha. Kanaafuu egaa amma danda'ametti manni kiristaanaa keenya kutaalee biyyattii keessatti iddoo garaagaraatti bakka abbootiin hir'atanii yookiin hanqinni abbootii jirutti akkuma namoota muraasan tajaajilli addaan cituu hin qabu jettee gaggeessitu tajaajilli kunis dhimma lubbuu waan ta'eef namni kamuu dhiphachuu fi rakkachuudhaan ala rakkoo keessaa bahuu akka danda'uuf furmaata akka argachuu akka danda'uuf waaqayyo irraa eebba argachuu akka danda'uuf karaa isaa danda'ame hundaatiin sagalee waaqayyoo barachuun gaabbii galuun gara waaqayyootti deebi'uun barbaachisaadha jechuudha. Gaabbiin galan sun akkuma jirutti ta'ee irra deebiidhaan gaabbii galuudhaan gara waaqayyootti dhiyaachuudhaan fooniif dhiiga waaqayyoo fudhachuudhaan mootummaa waaqayyoodhaaf of qopheessuun isaan irra jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf namoonni baay'een gaabbii gallee irra onlaayiniidhaan gahaadha kanaan booda gaabbii hin galu jedhanii kan ta'an jiraachuu danda'u. Kunimmoo sirrii miti. Yeroo yerootti namni cubbuu hojjeta waan ta'eef namni tokko godaansa irraa gara biyya isaatti deebi'e abbaa gaabbii isaa onlaayiniidhaan haasofsiisaa ture sanitti dhiyaate gaabbii isaa bal'inaatiin cimsachuun gaabbii galuu fi barnoota dabalataa fudhachuudhaan fooniif dhiiga waaqayyoo fudhatee mootummaa waaqayyoodhaaf of qopheessuun barbaachisaadha. Malee dhiphina adda addaa keessa galuudhaan ani fageenya irra waanan jiruuf bataskaanarraati abbootarraati waanan fagaadhee jiruufiyyuu sagalee waaqayyoo hin baradhu waaqayyoon hin beeku jechuun irra hin jiraatu. Egaan ijoollee waaqayyoo macaafa Ermiyaas boqonnaa 23 lakkoofsa 23 irratti waaqayyoo gooftan keenya anis gara keessanitti deebi'a isinis gara kootti deebi'a
Ani waka di oti male waka fago miti wanda do hiyu karad dad datin fagei nyatin murtesene waka iyo rafa gatu akan kamne waka iyo anda rad binyagu tumma kisa tiak kargo mu begne baki waka iyo ninjere hinjur wanda ifiyu karan undan dame kundumatin ojile eba gara waka iyo tiru esu dan dame rawo curati uf kusacun nurra hinjeratu ujacun kanatin wole kaba curan namun nibayin gabbi galudaf nan sodade mallaweya hala kamitin sodaki yakana keessa behe gabbi galudan ladani namun nibaye gafini gafatu egati jurufi jirenya kenya keessatin oji tokko jechudafi nishakkina ni sodanna tanan oji sana ojenne wayan ne bragal magahun akuma hindanda amne lubbu kenya sibokochi su kandandau Soda keessaa baanee gaabbii gallee yoo gara waaqayyootti dhiyaanne malee eebba fi wanta yaanne argachuu hin dandeenyu. Kanaafuu keessa keenyatti gaafa nuti sodaannu dhodhumaatu diinni keenya daabiloos qorumsa garaagaraa nutti baay'isuudhaan akka nuti jireenya gaabbirraa fagaannee waaqayyoon irraas fagaachuu akka dandeenyuuf akka nuti bitaa nutti galu taasisuu danda'a. Qormaata daabiloosii fi hojii foonii keenya sodaannee gara duubatti kan deebinu osoo hin ta'in inni amanne waaqayyo gooftan waaqa nama sodaachisu osoo hin ta'in ba'aa namaa kan namarraa fuudhu dhiphina namaa kan namarraa fuudhu wangeela maatoos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 irratti warreen ba'aan keessan isinitti ulfaate gara kootti koottaa ba'aa keessan isinirraan fuudha isinin boqochiisa waan jedhu. Ba'aan keenya yookiin cubbuun keenya fuula namaatti yookiin fuula keenyatti hammam guddaa yoo ta'ellee nuti amannee gara waaqayyootti deebi'uudhaan gaabbii yoo gallee cubbuun nurraati hin haqamne hin jiru waan ta'eef sodaa keenya of keessaa baasuudhaan waaqayyootti amanuudhaan gaabbii galuun furmaatadha malee yoo nuti sodaannee gara dhugaatti deebine inumaatu akka nuti mana kiristaanarraa fagaanne gaabbirraa hojii gaariirraa fagaanne warra biyya lafaa jaalatanii fi hojiilee biyya lafaa jaalatan wajjin tokko taanee waaqayyoorraa fagaanna waan ta'eef iyyuu sodaachuun nurra hin jiraatu jechuudha. Wangeela Lukaas boqonnaa 8 lakkoofsa 50 irratti amane malee hin sodaatin waan jedhuuf inni nuti amanne waaqayyoon immoo waaqa nama sodaachisu osoo hin ta'in isa nama sodaachisu diina keenya daabiloosiin nurraa kuffisee boqonnaa bara baraa nuuf kennuu danda'u. Ani isinin boqochiisa gara kootti koottaa nuun jedhudha malee waaqa nu dhiphisu waan hin taaneef isa nu dhiphisu hojii daabiloosii fi hojii hafuura hamaa hundumarraati bilisa ta'uu akka dandeenyuuf jabaannee boo'ichaatiin gara waaqayyootti deebi'uun naannoo keenyatti dhiyoo kan ta'e gara abbaa gaabbii keenyatti deemne gaabbii galuudhaan hojii biyya lafaa fi hojii daabiloosii mo'anne waaqayyo wajjiniin jiraachuutu nurra jiraata. Macaafayyuu irraa jecha boqonnaa 2 lakkoofsa 12 irratti ammayyuu gadduudhaan coomuudhaan boo'uudhaan gara kootti deebi'aa anis gara keessanitti nan deebi'aa uffannaa keessaniin tarsaasinaa laphee keessan tarsaasaa waan jedhuuf nutis egaatii laphii keenya waaqayyoodhaaf kennee cubbuu keenyarraa qulqullaa'uudhaaf gaabbiidhaan boo'uudhaan gara waaqayyootti yoo deebine waaqayyoos gara keenyaatti deebi'a. Isa nu sodaachisu keessa keenya taa'ee akka nuti gaabbii hin galle akka nuti hojii gaarii hin raawwanne kan nu taasisu diina keenya daabiloosii nurraa barbadeessee bilisa nu baasa waan ta'eef sodaa tokko malee gara waaqayyootti dhiyaachuudhaan cubbuu keenya himannee gaabbii gallee qulqullaa'utu nurra jiraata malee yoo nuti sodaannee gaabbirraa hojii gaariirraa fagaachaa deemne dhumaatu kiristaanummaan keenya amantaan keenya xiqqaachaa qaccacaa waan deemuuf kun immoo akka hin taaneef jabaannee kutannoodhaan waaqayyootti amanuun gara waaqayyootti deebi'uun barbaachisaadha jechuudha. Kanatti aansuudhaan immoo gaaffiiwwan yeroo dheeraa namoonni kaasan gaabbii nan gala ergan gaabbii galee deebi'ee immoo garan cubbuu jalqaba gaabbii irraa galee sanatti nan deebi'a. Kanaafuu maal gochuu naa wayyaa kan jedhanii gaafatanii jiru. Egaati addunyaa kanarra gaafa jiraannu addunyaan kun iddoo qormaataa addunyaan kun iddoo dhiphinaa fi ciniinsuuti. Qorumsi keenya har'a nuti addunyaa irratti obsaan dandeenye humna waaqayyootiin moo'annu kun immoo boruuf firee gaarii nuuf kennuu danda'a. Egaa nama tokko irratti qofa miti wanti akkanaa kan raawwatu. Namni addunyaa kanarra jiraatu foon uffatee wanta deddeebi'uuf amalli akkanaa yeroo hundaa dhala namaa irratti ni mul'ata.
Egati guftan kenya, korichi kenya Yesus Kristus, cobu ilman nama balai sudah jecha, balifi balai sa kenya bati alto kicha fannur rawlu dat, ega sa kulkulu dan galasi, dua muwe ilkeed wach abse, dukana kisa gerai fatun base. Nam negaru, olma wak ayu isafu legana dagat sudan, yero bagi erdebi cobu nirawat, yekka nirawat. Yekka kana rati mo akka nuti kulkullofnu akka gara satti debinu ujulle sakka tanu waqayyon gabbinu kopes cobbone gara duatti gara qletti kanama bustu ka umsa yemutatu gabbinu mo gara jreynya barabaratti gara waqayyotti kanu reesitu ka umsa sejal qaba dandi fayinat kanafu ega abdi kutachun osonu ranjaratin Wanti akkana namoota foon uffatan hundumarratti kan mul'atu waan ta'eef nutis jabaannee waan kana keessaa bahuudhaaf kutannoodhaan akka duubatti hin deebine jabaannee kadhannaadhaan tsoomiidhaan sagadaan kan duubatti nu deebisu akka nuti cubbuu hojjennuu fi kan nu kakaasu kan nu mormu diina keenya daabiloosiin mo'achuudhaaf hojii diina keenyaa daabiloositti mo'an hojii hafuuraa qabaachuun barbaachisa. Oji afura jechun somi kadanna gabbi garumma kajelumma kana qabachudan waqayyo isa yoro hunda wangari nurawoto badinsa kenya kaninjallne gara satti akkanu tidebinu kan barbaadu gara waqayyo tiyachudan qalbi kenya jijjirrenne yokufne nikana kane simmo abbanna akkuma kana yoro cubbu kenya kufnetis kanu dabu dandesu gabbidan Gara waqayyoo itti deebi'uun barbaachisaadha malee abdii kutannee gara duubatti deebi'uun nurra hin jiraatu. Waaqa nu barsiiseef galanne haa ta'u.